Maqabbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Maatiiwwan waaqayyoo ijoolleen haadha keenya qulqulleetti Maariyaamii maqaa waaqayyootiin hundi keessan bakka jirtanitti akkam jirtu? Akkam yoo nageessanii akkam jirtu? Ameen. Waaqayyoon abbaan keenyaa yakkaaf cubbuu tokkoon keenya toon ilaaliin jaalala labbummaa isaa nu baay'atee guyyaa irraa geenyee dubbii sagalee waaqayyoo akka barannuuf waaqa nuuf eeyyameef galanni waan bara baraan isaaf haa ta'u. Tole maatii waaqayyoo yeroo darbee barnoota keenya keessatti seera bahuu boqonnaa 8 lakkoofsa 1 hanga dhumaatti ilaaluuf yaallee turre. Egaa akkuma beekamu barumsa kana yeroo dheeraaf eegaluun keenya ni beekama. Barumsi kunis walitti fufiinsaan hanga guyyaa irraa ga'uu danda'eera. Egaa torbee darbee keessattis waan muraasa wal yaadachiisuudhaaf jecha seera bahuu boqonnaa 8 keessatti bakka kanatti wantoota gurguddaa 3 tokko yaadanna jechuudha. Wantoonni gurguddaan 3 kun maal gaafa jennee ilaallu waaqayyo biyya Misir yookaan immoo biyya Gibx bara mootiin Fara'oon uummata Israa'eliin gadi lakkisu uummanni Israa'el ba'ee waaqa isaatiif raqee aarsaa dhiyeessuun qabu jedhee yeroo inni uummata kana cuucaa turetti gadhiisuu didetti waaqayyo boqonnaa kana keessatti balaa gurguddaa 3 akka inni kaasee sagalee waaqayyo nutti hima. Egaa inni jalqaba akkuma yaadachuudhaaf jecha gwaagunchar yookaan immoo fattee kan jennu fatteewwan kun akka isaan yaa'an akka isaan biyya Misir hunda akka isaan weeraran waaqayyo jalqaba dubbatee ture. Egaa kanaanis waaqayyo biyya kana rukuchuu gaafa barbaadu lageen keessaatii fatteewwan kana yaasuu danda'eera jechuudha. Fatteewwan kun yaa'anii egaa haga waan yaaddoo qabu yeroo isaan taasisanii agarra. Kunis maa'inni mootii Fara'oon akkasumas mudamtoota isaa fi uummata Misir biratti hanga kutaa isaan keessa ciisanitti illee galee gaafa fatteewwan kun uummata kana dhiphisu ni argina. Egaa naannoon hundi kanaan weeraramee darbeellee kan nama ajaa'ibu immoo gola kee keessaas hin dhibanii jedhee waaqayyo. Gola keessattis nan gadhiisaa bakka ciisicha keettis nan gadhiisaa darbees immoo midhaan bakka keewwatte midhaan gaafa jennu midhaan kun tarii kan gombisaa keessa jiraatu ta'uu danda'a. Darbees immoo kan daakamee meeshaa daakuun keessa taa'u ta'uu danda'a. Kana keessallee otoo nafiin akka isaan seenan ni dubbata. Darbeellee immoo meeshaatti bukoon bukaa'uu kan hundumaa keessa akka isaan seenanii darbee immoo bakka sumsuma isaan qaban osoo nafiin hanga sumsuma isaaniitti deemuudhaan egaa wantoota kanneen kana fakkaatu hundumaa taasisuu akka inni danda'e waaqayyo iddoo kanatti ni kaasa. Haa ta'u malee garuu gaafa Museedhaaf Aroon hojii dinqii kana raawwatan harka diriirsee Museen gaafa inni kana godhu falfaltoonni yookaan immoo xanqaayoonni biyya Misir keessa jiranis isaan kunis kana gochuu danda'aniiru. Inumaayyuu yaadattu yoo ta'e maqaa isaanii Iyyaaneesif Iyyaan Barees kan jedhama isaan kun lamaan waan kana raawwachuu danda'anii turanii jedha. Haga isaan kana godhanitti garuu waaqayyo callisee ilaalaa ture. Maaliif gaafa jennu balaan kun akka inni biyya sana irratti dachaa meeqa ta'uuf. Balaan kun gaafa inni baay'atu garmalee fatteen biyya sana gaafa weeraru garmalee gaafa fatteen biyya sana keessatti baay'atu sabni Misir baay'ee dhiphachaa ture jedha. Dhiphina sana dabaluudha wanti kun wanti nu hubachuu qabnu. Kana dabaluudhaaf jecha haga falfaltoonni sun hojii kana hojjetanitti waaqayyo ilaalaa ture. Haa ta'u malee egaa Fara'oon yeroo sana Musee fi Arooniin waamee akka waaqayyoon uumaan keessan fatteewwan kana narraa fageessuuf akkasumallee uummata koorraas akka naa fageessuuf
maaloo gara waaqayyotti naa kadhadhaa anis aarsaa waaqayyoof akka dhiyeessitaniif isin hin gadhiisa jedhee ammas egaa jecha kana gaafa inni dubbatu ni argina. Egaa kana boodadha Musee raqee Fara'ooniin wantoota kana waaqayyo akka isinirraa fageessuuf yookaan immoo wanta fattee garmalee biyya keessa baay'ate kana akka isinirraa fageessuuf yeroo kam kadhannaa gochuu akka qabu Museen Fara'ooniin gaafatee ture jedha. Egaa borumtaa gaafa guyyaa borii kadhannaa kana nu geggeessi jechuutiin gaafa Fara'oonitti dubbatu isa booda Museen fuula waaqayyo dura dhaabbatee sagalee isaa ol kaasee waa'ee uummata kanaaf akka inni kadhaa geessisee fi isa boodas immoo fatteewwan kun manarraa fagaachuu akka isaan danda'an mandararraa fagaachuu akka isaan danda'an raqanii lafa bal'eensa tokko yookaan immoo lafa dirree tokko irratti dhumuu akka isaan danda'aniin gaanii kaasaa. Isa booda gaa haga kanatti tuullaan biyya lafaarra kan gute kun tuulamuu isaaniirraa kan kaan egaa dachee lafaa kan akka isaan foolii biraa fidanii ni dubbata sagalee waaqayyo. Fooliin addaa lafa kana dhufee akka inni balleesse akka inni ciinca'e waan funyaaniif hin tolle egaa magaalaa sana keessatti uumamuusaa sagalee waaqayyoon kaasa. Isa booda garuu jedha kun hundumtuu akka inni callise yookaan immoo fatteewwan sun hundumtuu akka isaan uumanii gaafa arge Fara'oon ammas garuu hojii isaa jalqabaatti deebi'ee jedha. Maanni hojiin isaa inni jalqabaa kun gaafa jennu ammas laphee isaa jabeessuu jalqabee ija jabina fiduu jalqabee jedha. Jalqaba garuu waaqayyo yeroo mara Museef Aroonitti dubbata inni laphee ittiin isin dhagahuu hin qabu. Inni isin dhaga'u Fara'oon lapheen isaa baay'ee jabaadha. Waaqayyos immoo laphee isaa nan jabeessadha yeroo baay'ee. Maaliif lapheen isaa gara araaraatti hin deebi'u waan ta'eef lapheen isaa dhiifama waan jedhu hin beeku waan ta'eef lapheen isaa saba kana qabee saba kana garmalee dararuu garmalee hacuucuu garmalee gidiraarraan ga'u kana karoorfata malee dhuguma dheekkamsi dhufaa jiru kun harka waaqayyo keessaati. Waaqayyo kanarrallee dachaa meeqa dheekkamsa nutti fiduu danda'a waan jedhamu tasa laphee isaa keessa hin jiru jechuudha. Kanarraa maal hubanna wanti guddaan mootiin Fara'oon saba isaa caalaa biyya isaa caalaa haganni hangoo isaatiif iddoo laatu iddoo kanatti ilaaluu hin dandeenye. Dheekkamsi harka waaqayyo keessaa dhufu isaaf waa tokko miti. Irra guddeessa waa'ee hangoo isaa kabajaa jira malee waa'ee dheekkamsa harka waaqayyo keessaa dhufaa jiru kanaaf iddoo laachaa akka inni jiru ilaallachuudha. Inni lammaffaan akka balaatti kan kaasnee egaa waaqayyo ammas Museedhaan akkana jedhee ulee kee fudhuutii harka kee diriirsittiin jedhe Museedhaan. Egaa yeroo kana lafarra haafni jiru hundumtuu akka inni injiraan biqilchu yookaan immoo akka inni injiraan argamsiisu godhi jedhee waaqayyo gaafa Museedhaan ajaju. Museenis akkuma waaqayyo ajajetti ulee kana harka isaa ol kaasee gaafa inni dheeru uleen kun akkuma harka isaa ol kaasee diriirseen haafa biyya lafaarra jiran hundumaa keessaati. Egaa injiraan ba'ee injiraan kun dhala namaarraa injiraan kun loon horii jiran hundumaa isaaniin akka inni weerareen arganna iddoo kanatti jechuudha. Hundumtuu injiraan ofirraa haxaa adeema jechuudha. Waaqayyo nu abaraaru waan akkasiirra. Abaluu injiraan ofirraa haxaa adeema jechuun akka aadaa keenyaatti akka safuu keenyaatti darbee immoo akkuma haasaa biyyaatti qaanii guddaa jireenya gadadummaa isa guddaa kan agarsiisu hundi keenya beekna. Kanaaf yeelloo akkasii bara sana waaqayyo saba biyya Misiritti gaafa fidu uummata qofa osoo hin taane beelladi yookaan immoo horiin biyya sana keessa jiru hundumtullee kanaan hanganni dhahamu taasifameera. Isa booda garuu wanti nama ajaa'ibu iddoo kanatti falfaltoonni biyya Misir keessa turan nutis kana gochuu maaltu nu dharka jechuutiin waa'ee kana gochuudhaaf yaalanii turedha. Haa ta'u malee garuu isaan kana gochuudhaaf gonkumaa hin dandeenye. Amma gaa hojii dinqii kana raawwachuu hin dandeenye. Isa kana hojjetaniiru fattee yeroo isaan falfaltummaa isaaniitti fidan agarreera. Balaa biraas gaafa isaan fidan agarreera. Haa ta'u malee garuu iddoo kana ga'anii waan kana injiraan kana roobsuu hin dandeenye. Kunis maali gaafa jennu tokkoffaan haga kanaatti waaqayyo isaaniif obseera. Akkuma sila jenne tokkoffaan balaan biyya lafaarratti akka baay'atuuf waaqayyo waan barbaadeef isaaniin callisee gadhiiseera. Amma garuu dinqiiwwan kana hojjechuun kan keessan mini. Kun kan amaluumaa kooti. Kan amaluumaa waaqayyoo malee kan dhala namaa miti. Dhalli namaa kana caalaa deemuu hin danda'u. Yakka isaan deemuu hin dandeenye agarsiisuudhaaf yeroo kana gaafa isaan kana gochuu dadhaban jecha tokko dubbataniiru. Kunis maalidha? Dheekkamsi dhufaa jiru kun
Hirri kun kan waaqayyooti. Darbees immoo kun harka waaqayyoodha, quba waaqayyoodha. Amma kanatti dhufnee dinqii kana raawwanneerra, raajiiwwan akkasii raawwachuu dandeenyeerra, karaa booda garuu gochuudhaaf hin dandeenye. Maaliif gaafa jedhamu kun harka waaqayyooti. Harka keenya hojii dinqiin kun kan waaqayyoodha. Kana malummaa isaatiin raawwachuu kan danda'u waaqa uumaadha malee kan keenya miti jechuudhaan egaa gaafa sanasitti harka waaqayyoo irra qabeessa, waaqayyo abbaa irreedha, waaqayyo abbaa hangoodha, hunda uumuu kan danda'u, hunda raawwachuu kan danda'u, hunda tolchuu kan danda'u waaqayyo akka ta'e iddoo kanatti humna isaanii baranii kun harka waaqayyooti, quba waaqayyooti jechuutiin bakka kanatti gaafa isaan hojii dinqii waaqayyo dinqisiifatan argina jechuudha. Egaa wanti guddaa nama ajaa'ibu akka bara sanaatti falfaltoonni kun beekamoodha, cimoodha jedhamee dinqii adda addaa raawwachuudhaan saba Misir biratti sadarkaa olaanaadhaan kan beekamanidha. Amma garuu waan isaan hojjetan hundumtu kun daangaadhaa gadi ta'e jechuudha. Kana booda raawwachuu akka hin dandeenye ni amananii baasanillee yoo dubbachuu baatan akkasillee jechuu yoo baatan jecha gabaabaadhaan akkuma amma argaa jirru maal jedhanii kun hojii waaqayyooti, quba waaqayyooti kun jechuutiin waaqayyoodhaan guddaa akka isaan dinqisiifatan iddoo kanatti ni argina jechuudha. Ammas egaa lapheen nama kanaa ammallee taanaan kan Fara'oon baay'ee jabaachaa jira. Waaqayyos akkuma dubbatee jedha gaafa raxxanii gadi butanii ilaaltan lakkoobsa 7 dhumaarra gaafa ilaaltan maal jedha boqonnaa 8 lakkoobsa 7 Waaqayyos jedha akkuma dubbate inni isaaniin hin dhageenye jedha. Fara'oon Museedhaaf Fara'ooniin hin dhageenye. Maaliif akkuma Waaqayyo dubbate. Waaqayyo dursee akkuma dubbate isin hin dhaga'u. Ani laphee isaa nan cimsa nan jabeessa. Kanaaf immoo waan isin jettan isin hin dhaga'u jechuutiin Waaqayyo akkuma dubbate ammallee taanaan lapheen Fara'oon Museedhaaf Fara'ooniin dhagahuudhaaf ammallee gonkumaa fedha akka hin qabaanne yaada akka hin qabaanne iddoo kanatti nutti machuudha. Egaa kun maal nu barsiisa saba Waaqayyo tarii seenaa isaa walii kaasnee deemuudhaaf qofa miti. Seenessinee deemuudhaaf qofa miti. Wanti guddaan arras lapheen keenya eessa jira? Waaqayyoodhaaf ajajamuudhaaf, dheekkamsa Waaqayyoo agarree dabnee irraa barannee deebi'uudhaaf lapheen keenya eessa jira jennee gaafachuun barbaachisaadha. Ammoo tarii otoo dhageenyu akka Fara'oon amma Fara'oon maa'inni dheekkamsi daddabalaa dhufaa jira. Balaa cimaan dhufaa jira. Waan humnaa olii dhufaa jira. Inni garuu guyyaadhaa guyyaatti lapheen isaa maa'inni Waaqayyoo jabaachaa deemaa jira. Saba kana cimsee hacuucuudhaaf, gadi qabuudhaaf, gidiraarraan ga'uudhaaf guyyaadhaa guyyaatti karoorfachaatti yaadaa deemaa jira. Isiniin amanuu, isiniin fudhatu, isiniin dhaga'u jedhee Waaqayyo kan inni dubbate kun hundumtu tokko lama jedhee amma raawwii argachaa jira jechuudha. Kanaaf har'a sanaaf isin kana dhaga'uun keenya barachuun keenya dheekkamsa bor dhufu jalaa ba'uudhaaf har'aaf qopheessu waan Waaqayyo jedhu dhaga'uu sagalee Waaqayyoof qooda laachuu laphee ofii cabsanii araaraan fuula Waaqayyootti deebi'uuni kun isa guddaadha. Namni har'a cimaadha goota kan jedhamu nama lapheen isaa cabee gara Waaqayyootti deebi'e malee nama hammeenya isaatiin itti fufu Waaqayyoon jaallatu. Hammeenya miti Waaqayyo dura kan nu dhaabu yookaan immoo waan nurraa hin barbaadamne dubbachuu keenya sana miti jecha nurraa hin eegamne waan namaan hin jedhamne jennee Waaqayyo dura dhaabbachuun baay'ee ulfaata. Egaa inni guddaan ofirratti jechuu kan qabnu kanadha. Waaqayyo laphee akkasii nuuf laatu laphee gara isaatti deebi'ee cabee lakki balleesseera jechuun kennaa guddaadha. Kun kennaa barbaada. Hundumtuu balleessaa isaan amanu. Balleessaa irratti balleessaa keessa dhokachuu, balleessaa dahoo godhachuu kanadha namoonni yeroo baay'ee kan isaan raawwatan kan agarrus nu keessas kan jiru kanumadha. Garuu namni Waaqayyo kun haga yoomitti itti fufaa jireenya kanaan amma eessaatti hin deemuu danda'a. Badiin kun eessaan nagaa jedhee dhaabbatee laphee araaraan laphee dhiifamaan Waaqayyo duratti kana balleesseera yoo amane Waaqayyo immoo Waaqa arjaadha abbaa dhiifamaati. Badii keenya lakkaa'uun waan balleessineen badaa nuun hin jedhu waan yakkineen badaa nuun hin jedhu. Inni yeroo hundumaa ija jaalalaan ija dhiifamaan gara keenya ni ilaala waan ta'eef ammas laphee qabaannee gara akka deebinu Waaqayyo nu gargaaru. Qabxi inni sadaffaan nuun torbee ilaalle egaa inni sadaffaan titiisa nama hedduu yeroo baay'ee titiisa saree jedhanii waamu abbootiin keenya kana akka qooqa nuti beeknuun immoo kun soonsa jedhamee sidimama. Naqa sadaffaa irratti immoo Waaqayyo Museedhaan ganamaan bariidhaan ka'ii gara Fara'oon deemi inni gara lagaatti ni ba'a jechi tokko jedhu jira. Inni gara bishaanitti ni deema yeroo sana raqeetti mi Waaqayyo akkana jedha jedhii
ummata koo gadhiisi uummanni koo lafa dachee kanarratti yookaan immoo lafa onaa irratti aarsaa naaf dhiyeessu jechuudhaan kanaaf immoo ummata koo gadi lakkisi jedhittimi jedhee Waaqayyoo akka inni dubbate Museetti iddoo kanatti ni arganna jechuudha. Kana qofa miti maal jedhe taansee yoo saba koo hin gadhiisu jette gadhiisuudhaaf toleen jettu yoo ta'ee jedha kunoo anammayyuu balaa baraanaan sitti dhufa jedha Waaqayyo. Kanummaa inni mana kee irratti titiisa saree kan nama hidduun sirratti gadhiisa. Titiisi kun baay'ee nama hiddaa nama miidhaa. Namni kanaan hiddame namni kanaan ciniiname qaamni isaa guutummaan madaadha ni madaa. Kanaaf baay'ee yaaddoodha jechuudha. Haa ta'u malee garuu ammas inni ajaja kana fudhanne Waaqayyo garuu ammas balaa kana gara biyya lafaatti fiduudhaaf booda hin jenne. Isa boodaa jarreen kun balaa kanaan akka isaan rukutaman sagalee Waaqayyoo ni kaasaa. Yeroo kana uummannis muudamtoonni isaa hundumtu ni kanaan rukutaman. Haa ta'u malee uummanni Israa'eel jedha keessuma biyya naannoo bakka Geesam jedhamtu iddoo kana jiraachaa kan turan garuu isaan waan kana hundumarraa walaaba turan. Waaqayyo eegumsa taasiseeraaf. Jecha tokkos hin dubbate Waaqayyo isiniif uummata gidduutti jedhe. Isiniif uummata koo gidduutti ani daangaa nan godha. Hubadhaa uummata Misiriif uummata Gibxi gidduutti Waaqayyo akka inni daangaa taasisu akka inni gargar baasu waa'ee kanaa dubbateera. Numaayyuu biyya Geesem jennee amma dubbannu kana keessatti manni Israa'eel baay'inaan ture waan ta'eef gonkumaa saba kanarra waan tokko akka hin geenyedha sagalee Waaqayyo kan nutti himu jechuudha. Egaa isa booda Museef Arooniin waamee maal jedhee egaa dachee kanatti jedhe Fara'oon Waaqa keessaniif aarsaa dhiyeessaa ittiin jedhetti dubbate. Isa booda immoo maal jedhe Museen lakki nuti bakka kanatti aarsaa dhiyeessuu hin dandeenyu. Maaliif aarsaa nuti dhiyeessinu saawwa yookaan looni waan ta'eef loon kana gaafa aarsaa dhiyeessinu tarii uummanni Misir balaa nurraan ga'uu danda'a. Inni Waaqa kooti jedhee kan inni waaqessu saawwa waan ta'eef yookaan loon waaqessa waan ta'eef sabni kun balaa nurraan ga'uu danda'a sabni kee. Kanaaf iddoo kanatti gochuu hin dandeenyu asirraa fagaannee deemnee lafa onaa guyyaa 3 deemnee bakka Waaqayyo jedhetti aarsaa kana dhiyeessina malee akkasiin jettanitti iddoo kanatti aarsaa kana dhiyeessuu hin dandeenyu jedhe Museen. Agaasa booda dhiphinni guyyaatti dabalaa deemaa jira. Dheekkamsi Waaqayyo as dhiyaachaa jira. Yeroo kana ammas Fara'oon gaafa gidiraa keessa galuu ammas jecha tokko dubbateera. An saba kana nan gadhiisa haa ta'u malee jedhe. Fagaattanis yeroo deemtan gara Waaqa keetti aarsaa yookaan immoo kadhannaa naaf godhii. Waa'ee biyya kanaaf kadhannaa dhiyeessii. Ammas Museedhaan akka inni kadhachaa jiru iddoo kanatti ni arganna. Kunis immoo maaliif titiisi nama hiddu kun soonsi nama hiddu kun uummata koorraa muudamtoota koorraa anarraa illee akka inni fagaatuuf maaloo Waaqayyoon naa kadhadhu jedhee waan kana gaafa inni kadhatu ni argana. Isa booda gaa Museenis akkuma ajajamee akkuma jedhame gara Waaqayyootti aarsaa dhiyeessuu danda'eera. Isa booda Waaqayyoo titiisa hamaa kana saba kanarraan fageesse mootii Fara'oon irraa ni fageesse. Isa booda gaafa inni kana godhu hojii dinqii kana kan ilaale Fara'oon araarri Waaqayyoo naa bu'eera. Waaqayyo ija jaalalaan ija dhiifatamaan na ilaaleera jedhee gara Waaqayyootti deebi'uu kan malu waan Waaqayyo isa jaje raawwachuu kan malu ammas namni kun gaafa gadi buunee ilaallu lapheensaa gar malee jabaatee uummata siin gadhiisu jechuutiin dubbatee jira. Saba Waaqayyoo waa'een Fara'oon yeroo irra deddeebine akkuma dubbanne baay'ee nama yaaddessa. Yaaddoonni guddaan amma kana ganiinsi ammi kun maali? Waaqayyo irratti sodaa dhabuun amma kana maali? Abboommi Waaqayyoo eeguu dhabuun maali? Gara jabinni amma kana maali jennee akka namaatti teenye yoo laalle yoo xiqqaate al hedduu al baay'ee jechuudha. Irra deddeebi'ee gaafa inni laphee isaa jabeessu gaafa inni uummata kana gadi lakkisu gadhiisu gaafa inni jedhu irra deddeebiin yeroo baay'ee ni dhageenya. Egaa kun gara kamitti fufaa? Maal ta'uu danda'a kan jedhu namoonni dubbistanii waan bira geessanitu ta'a. Haa ta'u malee yeroo hundumaa seenaan kun haaraadha guyyaadhaa guyyaatti ammas gara fuulduraatti nutis deemaa jirra. Seenaa isaa dhagahuudhaaf akkasumas immoo lapheen Fara'oon immoo jabaatee gara fuulduraatti ammas saba Israa'eliin hin gadhiisu jechuutiin Waaqayyo wajjin wal morkii ajaja Waaqayyoo dabsuu ajaja Waaqayyoo dhagahuu dhiisuu gara kanaatti itti fufee deemaa jira. Egaa saba Waaqayyoo adeemsi kun hanga eessaatti nu geessa? Fala maalii arganna akkanaan jiraannee akka kanatti sodaa Waaqayyoo ofirraa dhabnee
abboommii waaqayyo eeguu ofirraa akka inni urku taasisne hanga eessaatti imalli keenya adeemsi keenya amma eessaatti jennee of gaafachuun barbaachisaadha. Boqonnaa 8 keessatti ergaan jiru gabaabinaan kana fakkaata. Waaqa nu gorsee nu barsiiseef galannu qubaan bara baraan isaaf haa ta'u. Boqonnaa 9 lakkoofsa tokkotti gaafa deemnu ammas saba waaqayyoo sadarkaa 5ffaarra geenyerraa. Sadarkaa 5ffaa kan jenne kun immoo maalidha gaafa jennu waaqayyoo sadarkaadhaan fara'ooniif uummata Misir irratti dhufaa jira. Dheekkamsa waaqayyoo jechuu keenya. Egaa boqonnaan 9 iddoo kanattis gaafa laallu waa dheekkamsa adda addaa waaqayyoo kan inni bara sana saba Misir irratti fidee nutti hima jechuudha. Kanaaf lakkoofsa tokko kaastanii gaafa laaltan waaqayyoo Museedhaan akkana jedhee jechuutiin deebinan. Akkana jedhe yeroo baay'ee. Jechi kun boqonnaa jalqabaa irratti dhufa gaafa raxxanii ilaaltan iddoo baay'eetti. Waaqayyo akkana jedhe Museedhaan gara Fara'oon deemiidha yeroo baay'ee. Seeni gara Fara'oon raqeettimi. Akkana jedhiin Waaqni Ibrootaa waaqayyo akkana siin jedha. Erga jedhee booda akka isaan na waaqessaniif aarsaa akka isaan naaf dhiyeessaniif lammii koo uummata koo saba koo gadhiisi. Gara lafa onaa raqanii aarsaa akka naaf dhiyeessaniif akka na waaqessaniif lammiiwwan koo Israa'eliin gadi gadhiisi naa geggeessi jedha waaqayyo yeroo baay'ee. Jechi kun irra deddeebi'ee dhufa yeroo baay'ee. Saba koon gadhiisu yoo ta'e garuu jedha. Saba koo gadi dhiisu yoo ta'e garuu jedhe waaqayyo. Amma immoo gara beelladoota dirreera jiraniitti nan dhufa jechuutti ni dubbata. Isaan kunis gara fardeewwan, gara harreewwan, gaalota, saawwaaf akkasumas hoolonni illee toonafiin ani waaqni saawwaan waaqni loonii sittan dhufaa jedhe waaqayyo. Hubadhaa saba waaqayyo. Amma iddoo kanatti wanti ilaalaa jirru waaqayyo beelladarra dheekkamsa guddaa fiduudhaaf beellada biyya Misir jiran hundumaa irratti du'a mana hin jenne ajajuudhaaf argamsiisuudhaaf waaqayyo akka inni qophaa'aa jiru ni ilaalla jechuudha. Isaan kunis eenyu irratti akkuma sila jennu horiiwwan kee fardoota irratti iddoo tokko tokkotti faradoota jedhu fardeewwan inna akkasumallee harreewwan gaalota irratti sangaawwan irratti yookaan immoo korma irratti hoolota irratti ani dheekkamsa guddaa nan fidaa jedhe waaqayyo. Kunis immoo dheekkamsi kun garmalee jabaa kan ta'e jabina kan qabu du'a jabina qabu jedha Tsinuu Mootii. Du'a jabaa ta'e nan fidadha. Bara sana jedhe waaqayyo horii biyya Gibxiif akkasumas immoo kan Israa'el gidduutti jedhe ijoollee Israa'el gidduutti garaagarummaa nan uumaa. Hubadhaa. Kanaan dura waa jenneerra balaa namni sun gaafa biyya Misir dhufee dhiphisu dheekkamsi namni sun gaafa biyya Misiriin dhiphisu sabni Israa'el garuu waa tokko hin taane yaaddoon isaanirra ga'ee hin turre saba koo saba kee gidduutti ani garaagarummaa nan uuma jedheera boqonnaa 8 keessatti ilaalleera yoo yaadattu ta'e. Saba koo saba kee gidduutti ani garaagarummaa nan uuma jedhee waaqayyo. Akkuma jedhe amma immoo garaagarummi bal'atee dhufaa jiru loon biyya Misir keessa jiranii fi kan saba Israa'el gidduutti waaqayyo garaagarummaa guddaa akka inni qopheessaa jiru iddoo kanatti ni ilaalachuudha. Haa ta'u malee jedhe waaqayyo kan kees kan muudamtoota kees kan biyya Misir saboota jiran hundumaa loon isaanii jalaa ni dhumu. Kan Israa'el garuu tokkollee du'ii wanti jedhamu isaan hin qaqqabu. Jecha kanan argan asumarratti isa booda erga kana jedhe booda kanas immoo jedhe waaqayyo guyyaa borii kanammoo guyyaa borii dachee kanarratti nan taasisa jedhee yeroo isaa murteessee waaqayyo yeroo sana ni dubbate jechuudha. Egaa Museefaatti kana himaa jira. Waa'een kun akka inni dhufu yeroon isaa daangeffamee guyyaa boriiti kaasee dhimmi kun dheekkamsi kun dachee kanarratti akka inni raawwatu biyya Misir keessatti akka inni raawwatu waa'ee kanaa waaqayyo dursee dubbateera hoo akkuma jedhe borumtaasaa waaqayyo balaa guddaa kana loon biyya Misir keessa jiran hundumaa irratti ni fide jedha. Isa booda loon isaanii hundumtu ni dhumanii sagalee jedhu arganna. Lakkoofsa 7 gaafa raxxanii ilaaltan. Isa booda qabeenya isaanii kan ta'e kun hundumtu loon isaanii, fardi isaanii, harreewwan isaanii, gaallillee otoo nafiin, hoolonnillee otoo nafiin tokkoon isaanii otoo nafiin iddoo kanatti waaqayyo balaa guddaa fidee
horiin kun hundumtuu akka isaan dhumanii taasisee jedha. Kunis immoo kan eenyuti gaafa jennu kan saba Misir hundumtuu akka isaan dhuman Waaqayyo godheera jedha sagalee Waaqayyo. Gaafa raxxanii gadi buutanii ilaaltan lakkoofsa 7 irratti maal jedha? Fara'oon horiin kun hundumtuu gaafa isaan dhuman biyya Misir keessatti jechuudha. Inni garuu waa tokko illee yaaddofne. Addoon tokko illee ittiin dhumne. Balaa namni kun ga'eera. Qabeenya namni kun barbadaa'eera. Loon amma kana dhabneerra. Gaala amma kana, farda amma kana, harree amma kana, saawwalee amma kana, hoolota amma kana dhabneerra jedhee gonkumaan gaddine gonkumaan hin aarres jedha. Kan abbootiin keenya icciitiidhaan gaafa himan maal jedhu? Maaliif Fara'oon aaruu dide? Maaf itti dhagahamuu dide? Yoo jenneen horiin dhumani kan ummata Misir yoo ta'e illee yookaan immoo kan ummata Gibxi yoo ta'e illee horiin garboota tokko yookaan immoo kan Israa'elotaa ittiin bu'amne waan ta'eef ani isaaniin gadi lakkisu isaaniin hin fudhaa yaada jedhu qaba. Yoo horiin warra Misir dhumte ani garuu horii kan warra Israa'el hundumaan dhuunfadha. Kanan dhaaluu danda'a, fudhachuu danda'a, wanti na dhorku hin jiru kan isaaniin dhumne waan ta'edha jedhee haala kanaan nama abdii godhachaa turedha jedha. Isarraa kan ka'e ammas Fara'oon gocha cimaan kun akka ni raawwate otoo laaluu horii namni kun akka isaan dhuman otoo beekuu ammas laphee isaa jabeessuurraa booda hin jenne jedha sagalee Waaqayyo. Ammas laphee isaanii jabeesse ummatas immoo gadi lakkisu jedhe. Laphee isaanii jabeesse ummata gadi lakkisu. Egaa baay'inaan kitaaba kana keessatti jechi baay'een irra deddeebi'amee ka'u kanadha. Lapheen jabaachuu ummata Waaqayyo gadi lakkisuu dhiisu. Isaan kun lamaan wal qabatanii wal duukaa deemaa jiru. Waaqayyo immoo iddoo iddootti amma yeroo laallu dheekkamsa 5ffaadhaan mul'ateera. Dheekkamsi 5ffaan kun immoo yeroo loon qabeenyi isaanii hundumtu jalaa harca'ee dhumanii waa'ee kanaa ni ilaalla. Isa booda ammas lapheen nama kanaa jabaachuurraa lapheen nama kanaa Waaqayyo duratti garmalee dira'uurraa garmalee ajaja Waaqayyo fudhachuu dhiisuurraa ammas itti jabaatee jira. Ummata kanas gad lakkisuudhaaf fedha akka hin qabaanne sagalee Waaqayyo irra deddeebiinuu kaasaa jira jechuudha. Isa booda gaa saba Waaqayyo amma lakkoofsa 8 kaasnee gaafa ilaallu immoo ammas Waaqayyo dheekkamsa 6ffaadhaan gara biyya Misiritti akka inni dhufaa jiru sagalee Waaqayyo nutti hima. Egaa iddoo kana geenyee gaafa laallu dheekkamsi 6ffaan kun immoo maalidha jennee gaafa ilaallu Waaqayyo dhibee cimaa tokko gara biyya lafaatti akka inni fiduudhaaf qophaa'e nutti hima. Haa ta'u malee jedha. Waaqayyo Museedhaan waamee akkana jedhe. Musee Faarooniin waamee akkana isaaniin jedhe. Raqaa jedhe. Sumsuma isaaniirraa daaraa hammaaraa jedhe. Daaraa kana erga hammaartanii booda sumsuma keessaa jechuudha. Daaraa kana fudhadhaatii Fara'ooniif mudamtoota isaa duratti gara samiitti ol facaasaa. Yookaan immoo gara samiitti ol bittinsaa kan jedhu ajaja kana Waaqayyo yeroo inni Museedhaaf Faaroonitti dubbatu iddoo kanatti ni argina. Egaa akkuma jedhame Museedhaaf Faaroon daaraa kana dhaqanii sumsuma keessaa hammaaranii gara samiitti asii ol bittimsuu danda'aniiru. Isa booda gaa dheekkamsi guddaan gara biyya lafaatti ni dhufe jedha. Gara biyya Misir ifama. Gara kanatti waa guddaatu ni ta'e. Kunis immoo haafa biyya Misir jiru hundumaa irratti yeroo inni raqee kana facaasu biyya Misir keessa kan jiran hundumtuu madaa addaan rukutamanii jedha sagalee Waaqayyo. Tarii shaahanyi jedha afaan Amaariffaan shaahanyi madaa jedhamuun rukutamanii jedha. Madaan kun baay'ee cimaa akka inni ta'edha sagalee Waaqayyo kan nu kaasu. Egaa yeroo isaan kana godhan madaan kun dhala namaa qofa irratti otoo hin taane beelladoota irratti warra hafan irratti illee madaan kun ba'uu danda'eera jechuudha. Yeroo kana falfaltoonni biyya Misir keessa turanis madaa kana ofirraa qabu waan ta'eef Musee fuuldura dhaabbachuu hin dandeenye. Egaa falfaltoonni biyya Misir keessa jiran kun isaanis akkuma uummanni kun madaa kanaan rukutaman isaanis rukutamaniiru yeroo kana Musee dura dhaabbachuu hin dandeenyedha. Kan nama ajaa'ibu saba Waaqayyo madaan kun madaa dhala namaa qofa irratti ba'e qofa osoo hin taane madaan kun beelladoota irratti illee akka inni ba'edha sagalee Waaqayyo kan nu kaasu. Madaa akkasii Waaqayyo hunda keenya irraa nuuf fageessu. Egaa ajajamuu dhiisuun sagalee Waaqayyo dhaga'uu dhiisuun
madaa garmalee qaama namaa miidhu, madaa garmalee cabsee nama hambisu, egaa qaama namaa hir'isu. Ajajni kun Waaqayyo biraa ni dhufa jechuudha. Yeroo tokko tokko madaan tokko tokko amala isaatti hin hubanna yoo ta'e, inumaayyuu hojjaa keenya irratti, miila keenya hojjaa irratti gaafa waa ta'e tokko nu waraanu waan qara qabu ta'uu danda'a. Yeroo tokko tokko immoo qoree yookaan immoo qoraattii summii qabu gaafa isaan naqanii nu waraananii madaan kun jalqaba malaa kuufata. Isa booda immoo yeroo tokko tokko qoreera gaafa nuti madaan kun fayyeera gaafa jennu in jalqaba dhiiga gadhiisuu jalqaba. Madaa baraa jedhu yeroo baay'ee kan namni ittiin hin fayyine jechuudha. Madaan akkasii yeroo baay'ee dheekkamsa Waaqayyootiin kan dhufu jiru. Yeroo tokko tokko immoo abbootiin keenyas madaa qomaa jedhanii sin kaasu. Madaa qomaa jechuun qoma kanarra naannoo laphee kanarra yoo ilaaltanii yeroo baay'ee foon gahaan hin jiru. Foon gahaa dhibuurraa kan ka'e iddoo sana gaafa madaa'u madaan sun yeroo baay'ee hin fayyu. Dafee namaan fayyu. Dhibeen isaas immoo kan biroorraa addadha. Baay'ee hin kiffata jechuudha. Namatti dhagahama jechuudha. Kanaaf baay'ee nama dhukkubaa. Dhukkubbii isaarraa kan ka'e egaa namni yeroo baay'ee madaa iddoo sanaa obsuu baay'ee dadhaba. Yeroo baay'ee hin aadan dhalli namaa. Maaliif madaa iddoon sanaa cimaadha waan ta'eef. Kanarraa akka abbootiin keenya yeroo baay'ee madaa qomaa jedhanii dubbatu. Madaa qomaa jechuun kan hin fayyine, kan walitti harkifamee damdamachuu kan danda'an miti. Bakki sun yeroo baay'ee bifa keelloo agarsiisa iddoon suni. Gara lafeetti dhiyoodha waan ta'eef baay'ee cimaadha. Walumaa galagalu maaltu jedhamuu barbaadame? Waaqayyoof ajajamuu gaafa dhabnu, karaa Waaqayyoo irraa gaafa maqnu, Waaqayyo madaa nuti hin beekne nu rukuta. Madaa nuti dafnee ittiin fayyine. Dhibee nuti itti keessaan baane Waaqayyo nu rukuchuu danda'a. Ammas immoo biyya Misir irratti kan ajajame kanadha. Loon hundumtuu dhalli namaa marti darbeellee nuti hayyuudha beeknaa, nuti falfaltoota, wantoota adda addaa hojjenna jedhanii kan yaadan xanqaayonni biyya Misir keessa jiran illee otoo nafiin Musee fa'aa dura akka isaan dhaabbachuu hin dandeenye iddoo kanatti sagaleen Waaqayyo dhugaa nu ba'a jechuudha. Egaa saba kanaaf fala keenya warri jedhan saba kanaaf falli isaa nu harka jira. Sabni kun tasgabbaa'ee jiraachuudhaaf karaan jiru hundumtu nu harka jedhanii kan yaadaa turan kun hundumtu amma garuu saba kanaaf qaqqabuu hin dandeenye, saba kana balaa kanarraa oolchuu hin dandeenye. Dheekkamsi kun kan Waaqayyooti waan ta'eef egaa ammas Waaqayyo ja'affaa dhibee madaa guddaa kanaan biyya Misir keessa kan jiraatan uummattoota akkasumallee moototaa fi muudamtoota isaanii kanaan akka inni balaa guddaa irraan ga'ee sagalee Waaqayyo nutti himachuudha. Haa ta'u egaa erga kana ta'ee booda ammas balaa ja'affaa irra geenyeetoo jiru ammas sagalee Waaqayyo maal jedha? Waaqayyo garuu jedha laphee Fara'oonii ni jabeesse. Waaqayyo garuu laphee Fara'oon kana ni jabeesse jedha. Maaliif laphee Fara'oon jabaate gaafa jennu Waaqayyo kan jabeesse ta'ee otoo hin taane gonkumaa badii amma meeqa Waaqayyo isaaf obsee darbu keessa inni kun garuu dhaabbatee yaaduu hin dandeenyedha. Gara gaabbiitti deebi'uudhaaf fedha hin qabudha. Nagaan jiraachuudhaaf fedha dhabuudha kun. Yeroo tokko tokko maal keessa akka dhokannu namaan galu. Nagaan karaa Waaqayyootu nu harka jiru. Jireenyi karaa Waaqayyootu nu harka jiru. Sodaa Waaqayyo taasisuu akka qabnu otoo nu harka jiru. Nuti garuu jireenya kanarraa achi baane maal ta'uu akka barbaannu yeroo itti wallaalutu jira. Maal gochaa hin jiranii? Maal raawwachaa hin jira? Maal dubbachaa jira jenneellee amma ofitti deebinee keessa keenya of ilaallee sirra of nutti illee amma of irratti hin dammaqnetti jirra jechuudha. Kanaaf namni kun balaa ja'a keessa darbaa jira. Madaa namni kun qaamni namni kun madaa'ee, sabni namni kun madaa baate, horii namni kun, qabeenya namni kun jechuun loon namni kun yeroo isaan madaa baatanii deeman Fara'ooniif waa tokko miti. Akkuma sila jennee uummanni yoo dhume qabeenya namni kun yoo barbadaa'e isaaf waa tokko miti. Isaaf waa tokko miti. Laphee jabinni akkana. Laphee Waaqayyo hin jaallanne Waaqayyo jiratti lapheen kun cimaadha jennee kan dubbannu jireenya akkasii irratti bobba'uudha jechuudha. Isa booda garuu Waaqayyo Museedhaaf Arooniin maal jedhe? Akkuma isinitti hime, akkuma kanaan dura dubbachaa ture inni isin hin dhaga'u. Inni isin jecha keessan hin fudhatu. Inni waan isin gochaa jirtan kana hundumaa gonkumaa yaadaan jiru jechuudhaan akka inni dubbate iddoo kanatti ni argina jechuudha. Egaa saba Waaqayyoo amma immoo
dheekkamsa waaqayyo isa torbaffaarra geenyerra ammas egaa namni kun lapheensaa jabaateera. Araara waaqayyo barbaadaa hin jiru, uummata kanas gad lakkisaa hin jiru. Waaqayyo immoo haga uummata kana ni lakkisee uummanni kun naqee lafa gammoojjii keessatti aarsaa dhiyeessee waaqa isaa waaqessatuutu eegaa jira. Musee Fara'oonis kanumatti jabaatanii isaanillee otoo abdiin kutatiin Fara'oon duratti deddeebi'uudhaan ammas nama kana saba kana harkaa buusuudhaaf saba kana harkaa baasuudhaaf hojii cimaa hojjechaa jiru. Lapheen Fara'oon garuu guyyaadhaa guyyaatti jabaachaa deemaa jira. Kanatti aansinee kan ilaallu immoo kan baay'ee nama ajaa'ibu dheekkamsa torbaffaarra gaafa radhee geenyu lakkoofsa 13 kaasee maal jedha? Bara sana Waaqayyo Museedhaan ammas akkana jedhee jedha. Museen akkas jedhee Museetti akkana dubbatee yeroo baay'ee kana dhageenya. Bor ganama ka'ii jedhe ammas Waaqayyo ganamaan ka'iitii fuula Fara'oon dura dhaqii dhaabbadhu jedhe Waaqayyo. Fuula Fara'oon dura deemii dhaabbadhuuti akkana jedhe. Waaqayyo Waaqni Ibrootaa akkana jedha. Uummata koo ammas gadi naaf lakkisi, naa gadhiisi, naa geggeessi siin jechaa jira. Uummata koo naa geggeessi, naa gadhiisi siin jechaa jira. Kunis immoo kan inni kana jedhuuf lafa onaa irratti dhaqanii akkuma kanaan dura jechaa dur akka isaan na waaqessaniif, akka isaan aarsaa naaf dhiyeessaniif. Kanaaf uummata koo gadi naaf lakkisi jedhe Waaqayyo. Kunis immoo maaliif gaafa jennu egaa dheekkamsa amma kana gochaa dhufe waan ta'eef ana malee waaqni biraa akka hin jirre akka hubattuuf jedha iddoo kanatti. Dhugumatti ana malee waaqni biraa akka hin jirre akka hubattuuf. Kanaaf immoo uummata kee duratti ammas dheekkamsa guddaa nan fida jedhe Waaqayyo. Yeroo kana nan erga. Kunis maaltu ergama? Dheekkamsa guddaa. Ana malee waaqni biraa akka hin jirre, ana malee hunduma raawwachuu kan hin dandeenye akka hin jirre kanaan kanatti ittiin hubattu ani dheekkamsa guddaa uummata kee duratti nan fida jedhu. Dhuguma asirraa wanti hubannu saba Waaqayyo yeroo Waaqayyo biyya lafaan jiraanii rukute falfaltoonni isaanii haga kanaatti hin goona jedhanii yaadanii turanii amma garuu gochuu hin dandeenye. Balaa sana fiduu hin dandeenye. Maal ta'aniiru jechuudha? Daangeffamaniiru jechuudha. Ta'ullee garuu Fara'oon biyya lafaa irratti nan qaba biraa. Dinqii adda addaa raawwachuu danda'u jedhee falfaltoonni yookaan xanqaayoonni bira kaa'e sun humni isaanii haga kamitti akka ta'e dhaabbatee ilaaleera. Isaanis humni isaanii haga mammatee dubbataniiru. Lakki kun harka Waaqayyoodha. Hirirri kun gootummaan kun kan Waaqayyoo ta'edhanii dubbataniiru. Sana darbee garuu balaa kamiyyuu fiduu hin dandeenye yookaan immoo mallattoo adda addaa akka Musee Fara'oon kana taasisuu gonkumaa hin dandeenye. Asirratti yeroo jaaffaa irratti kaasne maal jenne madaa guddaadhaan saba sana mootii sana Waaqayyo rukuteera gaafa jenne isaan kun madaa kan argamsiisuu hin dandeenye yookaan immoo gama biraan qorichallee harkaa qabaatanii madaa kanarraa ooluu hin dandeenye. Maaliif gaafa jennu dheekkamsi kun kan Waaqayyooti malee kan namaa miti. Balaa dhufe kana balleessuu kan danda'u. Dheekkamsa gara dhala namaatti aggaamame kana deebisuus ta'e balleessuu kan danda'u gonkuma Waaqayyo qofadha. Kanaaf humni kun kan Waaqayyooti, hojiin kun kan Waaqayyooti, dinqiin kun kan Waaqayyooti. Kanaaf kun quba Waaqayyooti jedhanii isaan waa'ee kanaa dhugaa ba'anii humni isaanii sanaa ol, beekumsi isaanii sanaa ol, falfaltummaan isaanii sanaa ol hiixatee deemuu akka hin dandeenye Fara'oon duratti dubbataniiru. Himaniiru jechuudha. Kana booda irreen dhufaa jiru, dheekkamsi dhufaa jiru kan Waaqayyooti, kan uumaa kan Waaqayyoodha. Jecha miidhagaa tokko jira gara fuulduraatti yeroo bira geenyuun kaasne. Kanaaf ammas Waaqayyo balaa cimaa torbaffaadhaan saba kanatti gaafa dhiyaate sabni kun ammas Waaqayyo cabbiidhaan saba kana akka inni balleessu ammallee dheekkamsa kanaan gara biyya Misiritti Waaqayyo dhufaa jira jechuudha. Ani balaa koo nan erga jedhe Waaqayyo uummata kee irratti, tajaajiltoota kee irratti, qaama kee irratti ani balaa cimaa kana nan ergaa. Balaa kana jira Waaqayyo nu baraaru. Dheekkamsa Waaqayyo jira Waaqayyo nu qusatu. Egaa yeroo kana ammallee taanaan jedhe Waaqayyo. Harka koo diriirseen ani dheekkamsaan gara keetti nan dhufaa. Sirri kutaa. Uummata keessa nan fixa nan ajjeesa. Dacheen keessanis kan rukutamte taati. Dacheen keessanis kan dhaamte taati. Dhugaadha. Dacheen dhaamnaan wanti jala dhokannu hin jiru. Wanti abdii godhannu hin jiru. Dhaamuun dachee saba Waaqayyo lafa kana dhaamatoo hin taane midhaan dhalli namaatti hin jiraatu. Qabeenyi dhalli namaatti hin jiraatu. Biqiltuun dirree irra jiru kun hundumtu gaafa inni raqee dheekkamsa Waaqayyoodhaan badu
dhalli namaa gara fuulduraatti kana jedhee waan dubbatu hin qabu. Maaliif waan nyaatu, waan dhugu, waan ittiin lubbuu kana tursatu gonkumaa badaa jira waan ta'eef. Isa booda uummata kees nan fixa, qaama keerras balaa nan ga'a, muudamtoota kee yookaan immoo tajaajiltoota kees nan dha'a jedhee Waaqayyo akkuma dubbate. Kanaafis immoo ani humna koo nan mul'isa jedha. Kan nama ajaa'ibu. Kanaafis immoo ani humna koo nan mul'isa. Lakkoofsa 16 gaafa raxxanii ilaaltan Waaqayyo ani humna koo nan mul'isa. Irree koo nan agarsiisa jechuutiin gaafa inni irra deddeebi'ee waa'ee kanaa dubbatu ni argina jechuudha. Egaa ammati kan uummata koo irratti kan qooste, uummata koo irratti kan of jejje, uummata koo irratti kan of himte, anis immoo kunoo guyyaa uumamee kaasee jedha sagalee Waaqayyo. Lakkoofsa 18 dubbistu yoo ta'e kunoo guyyaa wanti kun uumamte hundeeffamte kaasee jedha. Haga har'aatti biyya Misir irratti waan hin raawwanne, hanga har'aatti biyya Misir irratti waan hin raawwanne ta'ee kan hin beekne garmalee cabbii cimaa gara biyya lafaatti nan ergaa. Kanaaf immoo guyyaa borii sa'a kanatti cabbii kana nan roobsa jedhe Waaqayyo. Cabbii kana nan roobsa guyyaa borii jedhee Waaqayyo ni dubbate. Egaa gaafa cabbiin kun roobu balaa guddaatu taasifama. Loon kee direerra jiran hunduu warri na sodaattan, warri abboommii koo sodaattan dafaati gara qe'ee keessanitti walitti qabadhaa jedhe Waaqayyo. Qabadhaa. Waaqayyoon kan sodaattan, ana uumaa ta'uu koo kan sodaattan, warri direerra loon qabdan, horii qabdan dafaati yeroodhaan horii keessan gara qe'ee keessanitti yookaan immoo gara mana keessanitti walitti qabadhaa. Maaliif bakkee irratti kanan arge horii qofas miti. Dhala lamaallee taanaan ani cabbii kanaan nan balleessa, cabbii kanaan nan ajjeesa jedhee Waaqayyo akkuma dubbate. Kanaafuu namoonni sodaa Waaqayyoo qaban akka isaan loon isaanii, nama isaanis waan hundumaa yeroodhaan qe'ee isaaniitti akka isaan galchuu qaban Waaqayyo dursee dubbate. Na caalaa immoo jedha Waaqayyoon caalaa immoo jedha Fara'ooniif akkasumas muudamtoota isaa kan sodaattan horii isaa kan yeroodhaan hin sassaabne dirreerraa inni horiin isaa akka inni jalaa dhumu, inni Waaqayyoon kan hin sodaanne akka inni badu waa'ee kanaas irra deddeebi'ee lakkoofsa 21 irra jecha jiru gaafa gaggalagashinee ilaallu waa'ee kanaa Waaqayyo ni dubbata jechuudha. Yeroo kana Museedhaan Waaqayyo akkana jedhe harka kee gara samiitti ol diriirsi jedhe. Biyya Misir keessatti dhala namaaf namoota gidduutti akkasumallee dacheerra kan jiran biqiltoota hundumaa irratti cabbiin hundumaa ni ta'a jedhee Waaqayyo dubbate. Museedhaan maal jedhe Waaqayyo harka kee gara samiitti ol diriirsi. Isa booda namootaaf beelleda gidduutti biqiltuuwwan dacheerra jiran hundumaa irratti Waaqayyo akka inni cabbii isaa roobsee bakka kana balleessu cabbii isaatiin akka inni lafa kana dhabamsiisu. Egaa walumaa gala gaafa yaada kana walitti qabaa dhufnu lakkoofsa 22 irratti boqonnaa 9 lakkoofsa 29 irratti jecha kana Waaqayyo irra deddeebi'ee gaafa inni dubbatu argina jechuudha. Egaa walumaa gala saba Waaqayyo guyyaa irraa barumsi keenya inni guddaan keessa deebiin akkuma jedhutti ta'e xiyyeeffannaa guddaatti ilaanne kan ilaalle seera ba'uu boqonnaa 9 lakkoofsa 1 irraa hanga 22tti iccitii jiru gaafa laallu kana gidduutti Waaqayyo irra sigaa yeroo qabnu keessatti balaa gurguddaa 3 gara biyya Misiritti Waaqayyo gadi buusuu isaanii ilaalla. Kunis immoo maal inni gaafa jennu nu jalqabaa garmalee beelladoonni dhumuu isaanii, beelladoonni dallaa jiran, gaalli otoo nafiin, harreen otoo nafiin, fardi otoo nafiin, saawwaliin otoo nafiin, hoolonni otoo nafiin Waaqayyo dheekkamsa isaatiin akka inni saba Misir jalaa fixe. Saba Misiriif saba Israa'el gidduutti immoo Waaqayyo daangaa nan godha. Kan keessan yoo dhumellee kan saba Israa'el gonkumaa hin du'ani jedhee akkuma waadaa galee Waaqayyo saba Israa'el jalaa horiin tokko otoo hin du'in kan biyya Misir garuu hedduun isaanii akka isaan dhumani. Egaa balaa 5ffaa kanaan ilaalle ittaansinee ammas Fara'oon lapheensaa jabaachaa dhufe Waaqayyotti amanuu irraa booda gaafa inni jedhu ammas Waaqayyo dheekkamsa biraatiin dhibee biraatiin akka inni mul'ate ni ilaalla. Kunis immoo inni 6ffaan egaa madaan mana hin jedhamneen Fara'oon uummanni Misir darbees immoo falfaltoonni illee otoo nafiin, muudamtoonni isaanii illee otoo nafiin madaa kanaan akka isaan rukutamanii Musee dura dhaabbachuudhaaf sodaa guddaa akka isaan of keessaa qabaa turan kan hundumaa laalleerraa 6ffaa irratti 7ffaan egaa
cabbii cimaa Waaqayyo gadi roobsuutiin beelladni otoo nafiin dhalli namaa otoo nafiin biqiltuuwwan dacheerra jiran otoo nafiin Waaqayyo kana balleessuudhaafis Musee harka kee diriirsi ittiin jedhee isa booda haala kanaan dheekkamsa kanaan egaa dheekkamsa isa torbaffaa cabbiidhaan gara saba Misiritti Waaqayyo kan dhiyaachaa jiru kan waa'ee kanaa dhagahaa jirra. Ganni guddaan irra deddeebine akkuma kaasne dhagahuun qoftii kan qabu jenneerra. Anaaf isiniif kiristaanota Israa'eel warra lubbuu kan jedhamne dhiiga Kiristoosiin walaba kan baane arras bara jireenya keenya dhibee akkasiirraa of eeggannoo taasisuun barbaachisaadha. Balaa akkasiirraa of eeguun baay'ee barbaachisaadha. Dhugaadha namoonni tokko tokko Kiristoos gatii guddaanaa kaffaleera. Dhiiga isaatiin nutoo ijoollee isaatii waa tokko hin taanu haga jedhanii jajabinaan kan dubbatan baay'een jiru. Haga hojii gaarii harkaan qabanne tanan kan Kiristoos jechuun egaa hanga kamitti jecha kanaan deemuu dandeenya. Amma kamitti tarkaanfachuu dandeenya kan jedhu garuu yaaduun barbaachisaadha. Ta'us garuu dhalli namaa Kiristoos akka inni dhiiga isaatiin tokkoon keenya walaba nu baase ni beekna ni amanna. Amanuun keenya qofti gahaa miti garuu hojiidhaan agarsiisuun sodaa Waaqayyoon deddeebi'uun abboombii sana qalbeeffatanii deemuun barbaachisaadha. Egaa kana jechaan qofa dubbachuu otoo hin taane nutis qooda keenya ba'uu qabna. Waaqayyoof ajajamuu qabna. Karaa Waaqayyoo deemuu qabna. Waan Waaqayyo godhaan hin jedhe goonee amma argamnetti balaan kun anaaf isiniin nu qaqqabu jechuu ni dandeenya. Kanarraa walaba taanii garuu afaanuma qofaan dubbanna yoo ta'e dheekkamsi kun fagoo hin jiru garuu Waaqayyo dheekkamsa isaa jalaa nu baraaru. Egaa walumaa gala barumsi keenya guyyaarraa boqonnaa 9 irratti kan xiyyeeffatu amma lakkoofsa 22tti kana fakkaata. Waaqa nu barsiisee nu gorseef galanuu qubaan bara baraan isaaf haa ta'u. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoof galanna ta'u.